sammuu qabee kan jiru nama maraacha kan jedhu maqaa Yesuusiin afura du'a konkolaataa jala buusu kan barbaadu aarsaa kan bare waggaa waggaatti abdii kan kutachiisu paaspoortii isaanii qabee kan jiru maqaa gooftaa Yesuus ciniinnaadhaan kan rakkisu rifeensa mataarra kan jiru eebba keessan kan nyaate nagaa keessan kan nyaate maqaa gooftaa Yesuusiin baasa. Maal gochuudha? Gisee sadii keessa baay'inaan tokko sagalee guddaan lafaan guutuu keessa deemi. Deeffannaa gooftaa harka keessa walitti busha. Gooftaaf galata laaddaa. Kottu. Eessaa dhufte? Nagaan sii ta'e. Qoricha dhuguu dhugitiin jedha? Gisee mee qoricha dhuguutu? Qanni sadii. Qoricha dhuguudhaaf. Hinduutu afuura kana gooftaan sirraa dhuguteera. Ishee fidaa rifeensa mataa irratti jedhame. Maal gochuudhaaf? Maal gubadhee? Maal gochuudhaaf ishee? Mataa irratti hojjisiin irraanne. Akkasii maal taatu? Maal akkasiin maraattu fee? Ishee kan biraa hoo? Akkasiin biyya laadde. Akka eessan deemne? Dhaabadhu natti akka eessan deemne? Akka eessan deemne? Qabamee. Akka eessan deemne? Deemtu paaspoortii ishee qabeen jira. Akka kaasa ergaan sii qaba. Inni eebba keenya ati dhufeera. Akka kaasa warri seexanni karaa sinnaabe Waaqayyo balbala baneera. Baneera. Fidi ishee irraas banamaa jira. Banameera irraa banameera biti. Kottu akka kaasa ammayyuu warra seexanni balbala sinitti cufe Waaqayyo isin irraa baneera. Dabeen beekee irratti qabadhee mataa ishee kaansariitti jijjiiruufan laadee. Kaansarii? Beeknoo addamaadhaan argitu ree jammaree. Kana laala. Qoy maalitti jijjiiruudhaaf? Isa booddee hoo? Deemtu kan marmaraan hin dabarsu. Ishii? Qabnee dadhabnee Yesuus jetti. Maal jetti? Yesuus. Isti Iyyasuus jedha. Iyyasuus jedha. Birrii 32,000. 32,000. Maan? Sangaa burree. 32,000. Deemti reemma dhugumanni dhume. Deemti reemma dhugumanni dhume. Maaltu dhume? Birrii isa kam? Isa kan eenyu? Isa kami? Kan keenya kan keessan nuun ta'u. Akka kaasika qabeenya kee xonqaa'ota abidda godheeraan. Keenya isaa silaashin mana yaalattaa fixxu jenneeti. Yesuus ari'ee fidee Prosesiitti baay'inaan dhufte kaatee. Tokko lama jalqabi. Tokko isa dhumaa gara biddaadhee. Arfrii galateeffadhaa gooftaa harka keessa cabgoodhaati. Mee cabgoodhaa galateeffadhaa. Ani beeku. Ameen. Saba Waaqayyoon naa galateeffadha.
Intachai, koi. Nailal. Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Harka ol kaasaa. Isa si nyaachuu billaa sitti kadhate Waaqayyo rukuteera. Eeyyoota mana. Billaan sii qophaa'e diina keetti deebi'eera. Billaan sii qophaa'e diina keetti deebi'eera. Malo alla yaagatanna. Ishi. Jenneeti malo. Ishi. Nu harkaa baaftuure. Nu harkaa baaftuure. Kibiri gabbaallaa keetaa kibir. Malo. Eenyu kan galateeffachuu danda'u? Isa diina harkaa si baasu ilma Waaqayyoof galata. Isa diinacha harkaa si baasu, isa bineensa harkaa si baasu. Na dhaggeeffadhu. Gisee sadii iyyi keessa ba'i. Yuusi keessa ba'i. Daf jalqabi. Sagalee guddaan. Yuusi keessa ba'i. Tokko. Lama. Deemi keessa. Kibiri gabbaallaa keetaa. Kot. Eessaa dhufteeti? Meettaa? Warra meettaa. Eenyu faana dhufte? Akka si ciniinanii garaa kee? Si nyaata? Hin duutu? Halkan bineensa si argame? Amma fayyadee tara si oolcheera Waaqayyo. Ishi. Koi eessara nyaata? Ergaan sii qaba. Isa sirkaa nyaatee sitti hojjetetti gooftaan ibidda qabsiiseera. Isa barruu keerraa nyaatee sitti galagala ibiddatti ta'eera. Ahahaidha. Birrii meeqa? Rakkasaa baay'een seen. Maaloo kaasiraan hojjennee si mararu wayyoo kaasiraan hojjennee ni hojjenne. Koi kaasiraa hojjettee hojjetta? Kaasiraan hojjennee ni hojjechiise harkaan baatanii. Wayyoo. Harka ol kaasikaa. Diinni kee gadadootti galeera. Diinni kee kasareera. Maqaa Yesuusiin siif haa ta'u. Harkaa baaftee irra. Maaloo. Kaasiraa hojjette. Abbaa manaa jinna qabe waldaa dhaqee dhaganamas galgalas. Wayyoon harkaa baaftan ka. Maaloo ati guyyaa baay'ee na harkaa baaftee irra na harkaan baaftu ka. Natti dabdee. Eenyutu? Suma guyyaa baay'ee na gube. Ishi. Har'a sadhumaa na harkaa baafte ka. Wayyoo. Ergaan sii qaba. Tokkoof isa dhumaa rakkisaan qechaa'u. Sirraa shan nyaama. Akka gootu gisee sadii iyyiiti. Ishii dhiiseen deema. Hin deemu ishii dhiise. Hin baatu? Nan ajjeesa. Hin baatu? Nin baaftu na harkaa guyyaa baay'ee na harkaa baafte. Na ilaali. Hin danda'u. Na ilaali. Na gubdee. Tokko. Na ilaali. Hin baatu maan baatu? Hin deemu gadhiise. Hin baatu? Birrii koo bishaanitti nam'e. Ibiddatti naqa malee bishaanitti maalitti naqamte? Na gubdee. Hin baatu maan baatu? Na gubdee gadhiisu har'a. Hin baatu? Har'a hin gadhiisu sadhumaa nan ajjeesa. Hin baatu keessa? Hin buufu. Tokko. Hin bahu har'a. Lama. Karoorfanneerraaf. Kunoo sii dhufe. Maaloo. Na gubdee. Baatu maan baatu? Nan deema. Keessa buusi qaayya. Nan deema. Iyya keessa. Tokko. Isa dhumaa keessa dee. Aduukoo eegaa silaan qaana'u gooftaa toona wajjin jiraame saundaamoo diinni koo baduukoo eegaa silaan qaana'u gooftaa toona wajjin jiraame saundaamoo. Ati immoo maal? Koo inaan dhufa.
cini naannufa. Raafi. Maqaa Yesuus. Nangala bakka. Eessatti galta? Nan deema. Eessa deemta? Nangala mana keenyatti hin gala. Eessa manni keessa? Asuma dhiyoodha garuu. Naannaa kam? Akkas kara gadii kana of. Naannaa kam? Maaloo hin gaa'uuf. Yaa? Ingaa baay'ee asirra turre hin gaa'uuf. Yaa? Ingaa asirra turre baay'ee. Eessarra? Of asirra nu tursiiste xiqqoo ishee. Eessarra? Eessarra turtan? Asirra turre kunoo. Iddoo kamirra? Oh. Iddoo kam turtan? Almaan hin beekan labaaste dhufetti. Maaloo nangala bakka. Eessatti galta qoy? Ingaa nama salphistaaf ingaa. Baay'ee turre hin galla jennee tamallannee garuu hin ta'u. Ergaasii qaba. Diinni kee salphateera. Diinni koo salphateera jedha. Ingaa nangala. Yaa? Nangala harka ishiis luka ishii kana naafisee ture. Hantuutaan nuti Garuu nama waamtamu. hantuuta iyyuu ergitee dabdeeti. Oh. Yaa? Bofatti erga. Maaloo lakki. Karaa namaan qora. Maaltu sitti meyyuu? Yesuus qaba. Sitti muun qabamu. Maayet. Maaloo qoy takka irratti taphannee fudhannee deemna. Maayet. Itti deemnaa karaa ijoollee sin qorraa. Ijoollee irraan sitti ergamneetiin harsina. Arrafaa ganama hin qallanno yaa Waaqayyo. Najjeesi mee najjeesi jettee kadhatte. Nuti immoo bukkee namni baay'ee kajeelle. Maaloo nu dhiisteyyuu haala qabayyuudha. Maalan isin dhiisaa hojii kootoo. Anis hojii biraan qabu. Dibeesitti ganna dhiise. Qoy kan mataashis takka boqu. Mataashis takka rabbashneetu. Karaa isaa keessaanis qoy tuqamtuudhaa jedhaan asin immoo ijoolleenis xiqqoo ijoollee faara dhodhowwaa achumaanis qorraa achumaanis bakka ishii fudhachuu barbaanne garuu ijoolleedhaan mikinaata qabanneetu. Halkan walakkaa mudhattee ukkaamsi taate. Barbaanne ka'ee barbaannetti baay'ee. Hayyallaa keessa buustaa. Baay'eetti fayyadamne garuu xinnoodhaaf mikinaata nu harkaa baate. Maaloo lakkiin ga'a. Miilla ishee maal gochuu dhaabati? Miila ishii harka ishii kana hin waraannaa hin gumnaa hin caccabsinaa. Dudda ishiin kun huyyachaa bulti galgala. Xiqquma ishii maaloo nu salphisiin hin qalla. Iccitii ta'uun gadi baasan. Habaa'u wayyaa ishee dallaa keessaa fuutanii itti hojjettanii erga itti hojjettanii waggaa 9. Eeyyota mana inni maatii keenyaati qabameeraadha. Amma sagalee guddaa rangisee torba hiikeessa abbaa hidhami. Sagalee guddaa. Maaloo gubadhe. Tokko. Lama. Isa dhumaa lamaa rukutii keessaa deemi gara biddaatti. Heen. Galateeffadhaa Waaqayyoon. Ishoo diinni keenyan qaana'ee. Kottu. Ishoo diinni kottu. keenyan qaana'ee. Kottu harmeekoo. Fidi shaashiisee nagaan sii ta'e. Ishii gooftaa galanni siif haa ta'u. Hafuurri kun ittiin deebiin. Harka keessan gara gooftaatti ol kaasaame. Harka tokkoon keessanii kanarra ibidda kaa'eera. Namni hundinuu amiina jedhu. Harka kana fuudhaa sammuurra kaa'adha. Umurii guutuu sammuu keessan kan qabee har'a gadhiiseera. Nagaan isinii ta'eera. As ilaalaa. Harmee koo maal gochuudhaaf? Ajjeesuufi? Eeyyeeni jireenya ishii keessana kaachisuun barbaada. Akka ishiin horii ishiitu harkatti qabneerra. Jiruu ishii erga mana godhattee nu harkaa diigna. Amma immoo inuma deemti homtuu siqu. Inuma dhokannee teenya nuti. Inuma ishiidhaa goona nuti. Har'oo. Rafaniin bulanii gogaa isaanii nyaata. Haati koo kun boqonnaan qabdu. Boqonnaa gaarii sii kenna Yesuus. Yesuus boqonnaa kooti jedha. ሰላም የሚሰጥ የሰላም አለቃ ኢየሱስ ነው። ሰላም ያጣችሁ ሰዎች ዛሬ የእናንተ ሰላም በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ወደ እናንተ ቤት ተመልሰዋል። ጨለማ የተባለው ከእናንተ ቤት ወጥቷል በጌታ በኢየሱስ። ቃል አወጣው በጌታ በኢየሱስ።
tokko isan mala barkita maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Galateeffama Waaqayyo harka keessa walitti buusaa jira. Maqaa Waaqayyo gimbii jabaadha amanamaadha iddoon ni jiru gammachuu malee gadduun hin jiru. Maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha amanamaadha iddoon ni jiru gammachuu malee gadduun hin jiru. Guyyaan kun guyyaa galataati guyyaa galataa guyyaan kun guyyaa galataati. Guyyaan kun guyyaa galataati guyyaa galataa guyyaan kun guyyaa galataati. Guyyaan kun guyyaa galataa guyyaan kun guyyaa galataa guyyaan kun guyyaa galataa guyyaan kun guyyaa galataa. Iddoon ni jiru gammachuu malee gadduun. Baajeta keenya qabame hin qabamne baajeta keenya qabame maalo godinu godinka maa godinu goota waggaa kudhan muloo jenne kasarraare baajeta keenya qabame allaattota keenya qabame. Allaatti qabdu maal ittiin hojjettu? Ittiin nagannaa Yahweh simbirroota keenya maaloo nun gubii harka ol kaasi. Simbirroota seexanaatti ibidda qabsiiseera. Jawwechatti ibidda qabsiiseera. Qilleensarra warra hojjetan ani rukuteera. Lafa kanarraa ani rukuteera. Waraabessa keenya halkanii qabame kaa ittiin hojjannaa. Maal ittiin gootu? Ittiin dhaloota qabnaa. Dhaloota maal ittiin gootu? Dhaloota akka kadhatanii ittiin akka dhaloonni kadhateen eebbifamne goonaa. Mee na ilaali mees? Na ilaali as na ilaali as maal fa'aa gootu? Dhaloota naafessina. Tokko. Dhaloota nyaanna. Dhaloota hiinaa. Na ilaali as baay'inni keenya hafuura 300 hojjanna. Hafuurota 300. Yaasanii tonaan? Eeka. Maal gochuu? Siidhuudhaaf. Akkana moo? Eeyyeen akkatti. Istiirata agarsiisa. Akkatti siidhuudha. Akkamitti? Akkatti. Ana moo? Eeyyee hin dadhabne. Anuma moo? Garuu baay'ee yaalle kan hin dadhabne. Anuma moo? Hin dadhabne. Anuma moo? Abidda qabda hin dadhabne. Akkana gochuu yaadu achi sigira deeme. Kunoo akkana goona. Istiirti kam achi sigira. Akkam? Istiirta kam na gootu? Ana moo? Eeyyee. Amma ofii akkam taatan dire? Nuti immoo hidhamne ka. Akkam taataniitu? Hidhamneerra. Akkam taatan? 400 gala torbaniin booda. Kamisa miliyoona 1,800 gala. Eessatti gala? Gurjii Walloo biyya Amaaraa Goojjam keessa. Qorichaan hojjanna. Qoy eessaa guurtusi? Qoricha Goojjam keessa hoolotaa fi qotiyyoo irratti hojjanne harree. Eessa jiraatu? Nuti warra hojjannu hoolota sinteenya giinci kana sinteenya aftaamoo ta'uu nuti. Aftaamidha nuti namoota baay'ee ajjeemne. Namoota baay'ee ajjeemne namoota beekamoo. Akkamitti ajjeeftu? Dhaloota baay'ees indararraa. Allaatti kiisii keessatti baannee deemnattiin hojjanna. Silaasa kanayyuu gaafa roobii tajjeemnan dadhabne kaa Yesuustu jidduu gale. Maaliif dadhabdanisi? Yesuustu jidduu gale kaa waamma ta'u. Harka ol kaasi. Har'a harkaan sii qaba. Hafuurri kun mandara kee keessa darbuu hin danda'u. Ibidda sitti qabsiiseera. Narkaa fudhadhu ibidda sitti qabsiiseera. Ibidda. Yeroo si argu kufuu jalqabu. Narkaa fudhadhu ibidda. Mee ibidda Waaqayyootiin marfameera jedha. Kana booddee xonqaa'onni si biraan darbani. Wayyaa kee arganii iyyuu jalqabu. Ibidda sirra kaa'eera. Abgoodhaa galateeffadhaa Waaqayyoon harka keessa walitti buusaa. Ibidda sirra kaa'eera.
ibidda wangeelaa ibidda wangeelaa humna wangeelaa ergamaa waaqayyoo ibiddaan si marsu argeera ibidda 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 kan inni naa godhee banoo jechan na bawaanan baasu Sana eeggatu ribee mataa ubaa jala taa'e maqaan isaa ulfaatu diina koo miilla koo jala kaa'e gararraa koo taa'e sana yaaddessu gad darbate kanaaf faarfadhaa diina koo du'ee kaabiyyoon nyaate isana yaaddessu ribee mataa ubaa jala taa'e maqaan isaa ulfaatu diina koo miilla koo jala kaa'e maqaa waaqayyoo gimbii jabaadha amanamaadha iddoon ni jiru gammachuu malee gadduun hin jiru guyyaan kun guyyaa galata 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 Na dhaggeeffadhu. Galateeffadhaa gooftaa Yesuus harka walitti buusaa. Nagaan sii ta'eera. Eenyutu amana? Sittarraa jaara. Qabeenya kee ibiddaan marfama. iyyiti keessaa baay'inami goot daf yeroo qabu uja keessaa tokko Ciao. Galateeffadhaa gooftaa harka keessa walitti buusaati. Maal jettati? Maal jett? Maal jett? Milkaa'uun dhufee warreen dhaqanan milkaa'ee dhaqa. Abeet milkaa'een. Nagartuu bro? Nagarree? Argeera. Maal ta'eera? Milkaa'eera. hakolkaas milkoofteetta maqaa Yesuusiin gisee sadii iyyi keessaa ba'i tokko isa dhumaa hodhate ilqi Galateeffadhaa gooftaa. dachee nama hin baanne irraan gadee baay'ee mucucaatu deemsaa galaanarraa dooniin cittee biyyoon nama nyaattu harka isaa bal'isee hundarratti naaf kenne qaboosa kiyyoon na eeggatu anan tunne Yesuus galatasa.